Gamma dhalattees geette kanatti naasuu sindura wayitee ala jiru san gammachuu si gaafadhee miti har'a naasuu si gaafadhe. Naasuu nati bakka naatee haga zalaalamii haga jechuun daganne tamii rabbi tasan caatu taate ana fudhachi silaan waan har'atti goote kana bor ijoolleen ta'een goote akkasii beeki naftaasitti. Naftaan si biraa deema. Asitti abuna Assalamu alaikum jannah salamta warra jannata. Bismillah alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama arkafune jirra jirtu khabajamtoota jaalatamtoota ordoftoota kiyya sinin jedha. Asmaan maayikii kiyya ka salaamata jedhu Abbaa Abdullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota Amufrinda family. Akkam nagaa fayyaa jira jettu jecha nus nagaa jirraa isin akkam jirtan isinin jenna warroon amantaa birallee ashama harkafuune isinin jenna. Egaa kabajamtoota kiyyaa viidiyoo har'aan tana waan bareedaa qabannee dhufne isin immoo laayikii godhuudhaan share godhuudhaan akkasuma yaada keessanillee koomentii nu barreessa. Sinin jedha hordoftoonni kiyyaa duraan yeroo wal bira hin jirre yeroo biyya garaagaraa jirtan waa baay'een hojjetaa turtee ammallee gaafii barnoota qabu gaafii deebii barnoota qabuu fi akkasuma bohartii qabu hojjetaa turtee maaliifte naan jedhanii ani awwala waan tokko gaafattee deebisuu waan tokko hojjetuuf sammuun tantee turraa haasi haa argattu sanii baqa sammumatiyyaafin yooniin sammuun teessan raahaa hin qabne waan gaafattanii miti. Waanuma bakka har'a misaa maal dalagaa qursi maal dalagaa raasa maal dalagaa jechuun iyyuu isin yaachisan isiniin jedha rabbiin raahaa sammuu teenna haa kennu ayyuhal mawjuucu sabran inna ba'dal usri yusra ayyuhal mawjuucu sabran inna ba'dal usri yusra inna ba'dal usri yusra wanni جبنا بودا لكن هنجرة كإنه ما هنجرتو توكلوا على الله ومن يتوكل على الله فهو حسب. Eegabbooleeyyan kiyya wanni hin dabarre takka hin jiru abshiruu isbiruu wasaabiru jedha rabbiilleen obsaa wal obsisiisa. Kaza akkasii kanaaf ani gaafiif deebii bakka har'aa hama sammuu dhaburraa dhiiseen isiniin jedha amma immoo babbareecha itti deebi'ee jiran isiniin jedha hordoftoota kiyya Abbaa Abdulaziz asiin dura gaafiiwwan yoo inni wallaale jechuu shiita kiyya dirachiisuun gaarbii uffachiisuun. Amma immoo maqrabaa hiyyatti iyyisuun shiita gurguddaa yoo san shiita qaqarraa qabaayu amma illee gurguddatee bakka jechuun walumagalatti illee hordoftoota kiyya viidiyoo yeroo san waraabaa ture dhugaa fuuldura kana isinii kaa hin laaltanii isiniin jedha namuu jijjiiramee ani waan xiqqishaadhe fakkaadhayyuu walumagalatti fakkaadha. Agees isiniin jedha hordoftoota kiyya amma Abbaa Abdulaziz laallu katakkaan ani yoo san gaafa galee kana hojjedha bakka ani jechuun irreegumaan fixayyuu wanta hojjedhu amma immoo gaafiiwwan babbareedduu gaafiiwwan isin bobboharsu wallahi isuma dhugaa ufuma kiyyaaf yaadee yaadadhe isiniin jedha gaafii irraa kana bakka arabu nin gaafadha gaafii bakka jechuun ani gaafan itti yaade dhugaa osoo itti yaade yoo san gaafiif deebinnaa dhufaa biraan kinnaa dhufa garuu biraan kinnarrallee hin deemuu hin bareedu ittiin hin beeka garuu wanni hojjedhu naa hin dhufa garuu narraa waan bareedu natti hin fakkaatu hin bareeda. Biraan keen sirraa bareedu. Sirraa Anarraa hin bareedu. Laallee bakka yeroo makkanaa kana madoo shan akkana mataa keessa sirraa maa bareede narraa maa fakkatu. Xiqqooti sheeka fakkaata beektaa. Ati yoo nama biraati ishee. Ati sheeka sheekaan isheen waxaa wanni hojjetuun hin barbaachisu. Muxawwaa fakkaata waan ta'eef. Atoo. Egaa kanaaf obboleeyyan kiyyaa muxawwaa fakkaata biraan keessarraan deemuu numaan bareedullee maaliif tarii wantoonni barnoota fudhatan jira obboleeyyan kiyya wantoonni waan kana dalaganii biraan keessa ta'ee wantoota garaagaraa jechuun hojiidha yuutuubiin kun hojiidha maal hojjennu jedhanii kana hojjetan waan ta'eef anas ta'ee namoota biraan kee dalagullee irraa fokkatillee jabeessaan isiniin jedhanii sila maal godharre jireenya tanatti bara obboleeyyan kee jireenya tana namni waan hin goone hin qabu. Kanaaf isiniin jedha kanaaf anillee itoo isa. Asumaan hordoftoota fi daawwattoota kennan haa nyaannu haa dhuynu jenna. Haa nyaannu haa dhuynu. Dabbo qolollee. Wayi burcuqqoo cabsina. Haa dhuynu. Halaala fi haraa
mallee beeku waan kana walaakinnahu waan achi gawanatti fakkaanne arabu laal gaafii tana niin adabamta waan akka ani barbaadu yoo naan deebise intaati gaafii ulfaatu nan gaafatiin qaale gaafii keessa walla itti yaadee ta'uu ulfaatti miti laal akka malee si gochiftu si gaafadhaa boota mata duratti maayikiin akkanallee dhaga'utti as siqee jechuun ati gaararra jirta akka isiin foogii asirra taa'uun barbaadu lafa kana taa'uu naa wayya akkas isiniin jedha hordoftoota kiyya gaafiin ila waan jettu gaafii maqaa dhuunfati amma achi gaafilee amantii gaafilee babbareedduu nin fida wallaa nin fida namoota jajjaballee nin fida wanni galtee agaltu gaafa kan viidiyoo guyyaa gaafa kan viidiyoo meeshaa gaafa kan gaafiif deebii tana silaa inshaallah bi'idhnillaahi ilkariim haalas mijeeffadhe Fitta yumali na jala so gojattu kaza akkasi arabu gaafin tokkoffaan osoo carraan biyya alaa sii ba'ee biyya kan filattaa siin jedhe biyya kan maashaallah tabarakallah carraan biyya alaa osoo jechuudha carraan biyya alaa sii ba'ee biyya kam deemuu filatta isuma dhugaa jechuun yaadi bakka biyya kam deemuu filattame carraan biyya alaa osoo naa ba'ee hojiidhaaf osoo naa ba'ee Amerika fi biyyoota lamaan keessaa Amerikaa fi Kuwait filadhaa jechuudha. Kuwaitin Amerikaa fi Kuwait. Luitti bakka lama jirtu Kuwait bara Suudii maamala hoodha. Angaruu Suudii filadha. Osoo carraan naa ba'ee Suudii filadha. Maaliif alhamdulillahi rabbil alamin qeebaluu fi qeebaluu dhabuu isaa hin beeku malee yeroo baay'ee dhaqee Makkaa. Makkaan dhaquun barbaaddu? Ani Makkaa fi Suudii hajjii fi umraa godhuuf yoo ta'e malee hojii hin deemu. Hojii fi irraa nan gaafanne. Maal ta'e eeyda gaala eeyda waan jechuun waan garagaraa yoo hojjette maa inni gaala eegee horii eegee re'ee eegee hojiif eegadee mee hojiidha hojiin hin tuffatamu xiqqeeffamullee waan ta'eef garuu filannoon kiyya achi osoo hin ta'initti kara biraati hayyee amma gaafin itti aantu Ameerikaa filatte si haa ta'u rabbiin garuu rabbiin siin godhin Rabbiin siin godhin yoo ka wajji jira deemnu taate ilmaante wajji deemtu taate rabbi si haa taasisu yookaan rabbiin achitti hiru sun asitti si haa hiruun jedha amiin jedhe amma haa ta'u jechuun carraadha osoo jechuudha carraa Ameerikaa filattee miti maatii kan kee keessa haadha fi abbaa kee keessaa tokko qabattee deemtaa siin jedhani kan filatta tokko filatta beek carraan ni nama lama qofa eessa beenee rana deemee gaafii Gaafi Ameerikaa filattee mira biyyaan baati si dhufe garuu nama lama qabatte nama tokko qabattee si wajjin nama lama qofatu deemu. Kan filatta? Ani isaan lachuu addaan hin baasu. Ammaa fi abbaan kiyyallee anaaf tokkoma waan ta'eef. Si tokkoma jedhee bari beeka ija lamaanii si akka jettuun beeka. Walaakin takka hammaan kamuu wallaalan abbaa fedheetu haadha fi abbaa ofii garagara hin baasu kana keessaan hin beeka jechuudha akka isaan ija lamaan ta'an. Ati amma tokko filadhu dafii tikkeettiin guutaa jirti bar maali xiyyaarri guutaa yaa rabbi maal gaafii akkanatu gaafii ulfaata dafi ammallee gaafii biraa amma tokko dhiisee tokko filadhee isaan natti uffata nama addana qoodan waan jedhu jechuu danda'a waan ta'eef ana osoo naa taate isaan lachuu yadda baasuun barbaadu walumaa fudhachuu barbaada waan ta'eef laakiin haa ta'u ummii filadha jechuudha ka maal godharee abbaa hoo Namni fudhatee Ameerikaa hedaa nyaadheetti dhugaa ayyee yaa rabbi ijoolleen tiyyallee gaafa akkas taate ana fudhachisi laal waan har'atti goote kana bor ijoolleen ta'een goote akkasitti beeki nafta asitti naftaan si biraa deema asitti hafuu nafu bakka abbaa kiyya filadha gabaa fudhata asitti hafuurra nafta laal waan ati har'a goote waan ati har'a jette kana bor jarrisniin jedhan hayyee amma haadha fi abbarra yoo as taran maatimatti as taranii carraan Ameerikaa sii bahee jiraa mitire akkasi kaarawuu kiyya osoma garaana nyaattu jedha amma nuti nama sadii jechuudha maashaallah si waliin afur kazaa nu keessallee nama tokko filatta osoo siin jedhani eenyu filattee deemta ana Abdul Aziz fi Abdul Hafizin keessa nama tokko filatta jechuudha ما توتاتي ماتي الدباسون انتاتو ما قابل كرتورو تالته هنو تالو والله بالله تالو لا كان ما يغابي ويسي غافدو جنان درتي جچودا فيديو راو برباده غرو غافي بقى يچون اني جرجره بيتني والله جرجره سي غافدو جنان يوم سن غافدو نانجه inni tokko isa kana yula
eenyu fudhattee manu sadiin keessa eenyu fudhattee deemtame ba'alla dafee rawu. Carraa nama lama kennisiisu tokko. Abadan nama lama hin filachiisu nama tokko qofa. 3, 2, 1. Silaan ulfaatti jaartii mati filadha gaa maal godha? Ahaa. Maal godha? Ijoollee akka nama lamaan gallee deema. Maali? Ijoollee kana warruma jiru cabdi. Laakiin jaartii filadha gaa. Laakki kama dhugaa arabu ijoolleen silaalti wallaahi gaafa guddatte viidiyoo kana. Itti seenatu. Maal ishee wanni nafu? Mee qoy nama hojii xiqqoo dubbiintu nama qabdu irratti waan Kama dhugaa si hodhiniiti. Maashaallah mirqaan illee rifadhe illee suma dhugaa. Sila mo'ee isaa gaafi deebitti jirraa miti dhugaa miti wanti. Gaafi deebidha. Dhugama wanti dhugama. Rabbi yoo Amma dhume. Dhugaa miti inshaallah maaliif wallaahi buleen kiyya biyya namallee taa'ee argee jira asitti illee waa baay'ee dadhabee jira. Garuu akkasumattuu maatii kiyyaan adda fagaatuun barbaadu. Rabbi addaan sin fageessin jedha. Kaza baga gaafi deebii taheeyyuu si jammari jara gatee deemuun barbaadu isa wajjin illee akkasii. inni akkasuma haa ta'u isaan illee jibbaa Rifadha dhugaa jibbaa fi miti baay'ee. Dalagannee. Laakiin carraa kana eega dhufee jedhee carraa kana ofirra dabarsurraa dalagannee. Jarallee dhiifnee deemnee dalagannee Jara jarallee akka waamannaa yookaan ofitti waamnu haala mijeessuun dirqama waan nurra jiruuf haadha manaa filanne malee jara filadhee asii gatee amma osoo jara filadhee asii gatee daa'imman tana wajjiin haala mijeessuun natti hin mijatu fakkeenyaaf jechuudha. Osoo amma maashaallah wallahi yaada quubsadha. Osoo ni nagartee deemte jechuun daa'imman fuutee deemte jechuun hin jara wajjiin dalagaa siif haala mijeessuun hin mijatu dhugaa yoo dubbanne jechuudha. Kanumaafiyyuu amma haadha manaa filattee achi deemtee biyyan baaka deemsuun biyya namaati haala jiru waan jiru mijeessitee ilmaan san ofitti fuudhutu furmaata malee haadha manaa gattee ilmaan waamattee booda immoo ilmaan suni daa'imman waan taateef si rakkisuu dandeettii kan jirtu biyya namaati aanaa adii kee bira hin jirtuun nama si bira dhaabatu waan bira hin jirree fi dirqama haadha manaa filattee daa'imman san immoo daa'imman sitti haftisan immoo maatii keessatti dhiiftee yoo rabbiin si laafisee jedhe rabbii kan kee kadhattee jarallee haala mijeessitee kara kan kee ofitti waamutu furmaataa jedhan kara kee. Malee isaa jaalalatiyyaafi baran waan nagattee deemuu dadhabde si yaayu. Laalaa kana. Kasii miti? Kasii miti. Haala mijeeffachuun. Nyaata xixiqqoo maal taatu? Hin gaddullee hin gammadullee maaliif sababa dhiyeesse waan ta'eef dhuguma wallaa dhuguma nan gaddisiisullee nan gammachiisullee hayya gaafin itti aantu naasun ati yeroo kamuu hin irraanfanne tamii haga amma dhalattee as geette kanatti naasu sin dura wayitee ala jiru san gammachuu si gaafadhee miti har'a naasuu si gaafadhe naasun ati baqa naatee haga zalaalamii haga jechuun daganne tamii rabbi tasan caaltu sitti fidin. Alhamdulillah rabbiin biyya wantuma dhaladhee of beeka yoo an nagaa nanaatisu fi nagaddisu argee hin beeku. Haa ta'u waa mara hin dubbatanii. Ayyee. Naasuun akka naasuutti qabadhee yoomiyyuu na keessaa hin baatu jedhu gaafa manni kennurraa diigamee mana ijaarannee haga jiruu ta'inaa keessa jiraannaa gaafa nu jiraachisa keessa jiraannaa gatti bal'ifannutti jennee abdii itturree waan qabnutti ija fixannee irratti ijaarannee jenne gaafa guyyaa daqiiqaa guyyaa miti maatii muraasaa keessatti diigamu ammallee immoo daa'imman dhalatanii daa'imman xiqqoolee jechuun ji'a takka baatii takka hin geenne achi keessa jira waan ta'eef gizee uummanni irratti oyyaa'ee gizee yaadii gamanii qalamee dibamullee uummanatti hin fakkaanne alhamdulillah wanni martuu simarraa dhuftee rabbii keessatti sabbaraa ture. Haa ta'u garuu gizee qorqoorroo irratti ol bayanii meeshaan guuramee daa'imman bichaan manatti haftee namni aalamni qorqoorroo irratti ol bayee jedhu daa'imman yoo wirri jettee ibsan bakka yoo siqiyyaa san akka malee natti dhagamee akka malee gaddee jechuudha. Akka gaddaatti yoo qabadhe jedhee mata duree isaa jechuudha. Isuma dhugaanillee bakka jechuun wannan irraa argeessanii gaafa yeroo qalamii dibanillee inni asin jiru katamaa jira jechuudha.
san nutu argee yoo san akka tokko taayuu namni hin argu walaakinnahu eega jechuun amma walumaa galatti naasuun sitti dhagame amma fakkeenya kan si bira jira silaan beeka naasuun yoo sanii jechuun naasuun ati naati jechuun akkaan onneen te binsi jette yeroo ummanni qorqorroo irra bahee qorqorroo buqqisaa daa'imman immoo jalaa wii jetti jechuudha daa'imman ji'an guutiin araasin takka osoo taatee haati akkatti ammattetteettiin maashaallah lama anaafin illee nammanna alhamdulillah. كذا ناس نتني رافنة إسيساني ولكنه ترت الحمد لله الحمد لله ربي كنا كلام إيه والله الحمد لله الحمد لله كان أبو بلانكي نمني أكن هت سينهفو أكا جمدت سينهفو بقى جتون غافا يرو جمتشوله قد يدفون أولو جنة شكو أمنا يرو نانله غاف تكوني جمنا جمنتي أبدي ورون درك أماج شو كان أبي بقى الرهفته سنجدا كبجمو أبا عبد العزيز في عبد الحفيظ ناسو سر ربا غافته دابه ناسو سن ربا غافته اتله با غافته بقى رافت ولما بقى رافنه سينجدا alhamdulillah بقى ربي سكي سنو دبرسه challenge itu ke darre kan rabbi leen kiya gaafinani qabadhe dhiyaadhe baqa baaya itti qoon dabalti asumarratti dhaaba maalifi viidiyoo isinitti dheeressuun barbaadu kanaaf obboleeyyan kiyya kaasatan jechuudha wallahi suma dhugaa isiniin jedha kaasatan warroonni yaada keessa jirtan yaadoo keessa jirtan barakallahu fiikum rabbiin barakaa isinii haa godhu hin yaaddayinaa hin aarinaa maalifi hin tarabe ara nirkatanii laala eenyuun obboleetiin teenna abbaan ijoollee ciise nyaata anaan jette takka laala qaata dhoorgaa ammas osoo isin laaltan nirkatu deema. Aye kabajamtoota fi hordoftoota kennaa gaaf deebiin guyyaadhaa dhiyaate akkana fakkaataa jechuudha. Amma sagaa qophii biraa qabannee isinitti dhufnu asumaan nagaa keessa nu turaa isiniin jecha. Viidiyoo kennamu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jecha. Isin immoo koomentii barreessuudhaan Folollee taasisa. Folollee Waan ta'u. godhuudhaan subscribe godhuudhaan komentii share gochuudhaan nu jajjabeessaa nu bira dhaabadhaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jenna kaafooti. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إذا كوجمتوا تكينا فيديو لي أكنا هنا يويسن هميلين وتاتني ما شاء الله بقى يجون هو فيديو لا ميجر إنا مني هميلين كده وامتو تببريدا ورابني سنين جدا كان رتي أكجا جبان يو فيتن كان رتي أكجا جبان يو فيتن نججبه إيجو فيديو لايكي كده شير كده سنين جدا يا دكيسنو كنا باوتي كنا أول شيء أجداني ترجع رجع من الفيديو ورامني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.